حسابة كافية وقع قاعد. وين أنا دقوا والله دقوا بابر رفيقة بياتك نما بس من رفيقة قريب إيه فوتي ولا نربي ثيو إني ورسيدر حقيقة عندي جايز انتو بسام بياتي كاسي وقدروا أفيا جرام ما جت ولا لك غوتو سيم أكنا من سجلا هيري ريوفيت أكا غوتو سيم أكنا من سجلا هيري نفيتامي سايبوتا خي ورو جرتو ستينمتو ورا سلابياتي ستينمتو caluma jetteeti ija guduunfattee laxxeettee dhufte gizee dhufte eerpoortii buute eerpoortii irraa kara biyyaa namni akka dhufu jirtaa dhuftiin jirtu cal jetteetuma ganda sii buute sapiraayiz uummata goota hoggaasan namni akkas jedhan deemu sanii ala dhufuttiin jira jettee tureemtee tolseenti asibatti faamilii kan kee haasa'e maasarii kan kee dhufte itti tolseenti akkanatti. achuma gaggaba wallaahi Nyaari si darbanii dhufte malee nagahaan hin dhufne si jedhu. nagaan eeyyumaa Darbamtee dhufte malee nagahaan hin dhufne si nagahaan dhufte himtee dhufte. silaa himtee dhuftaa maal feetamfaa jettee waa fiddee dhufta faasiin jaan dhuguma wallaahi ati gaa akka namni si jala ni hiriira namni ni saftee si neene yoo barbaadde akkasuma dhufta maaltu siin jee Ay warran miidhamaarii sitti mooyya gaggaba sakatte dhan sila amma wallaahi karre tolseene maal taate isaanii asibatti waggaa 8 bakka hin argin. warra meeqaf akkasi gaggabee jira gaa warra namaa namni osumatti ilmin akkanuma satatti jaaniitti ol seenanii gaggabee beeqaa jira ilma namaa kan gaggabee haati abbaan akkasi calte wallaahi waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh ati akkasitti gizee dhufuuf deemtu tureemtee dhufta hay an baalattiin deema nalleen gaafatu jeetiin bar akkami dubbiin tun jeetiin yuutuubii kiyyarratti gadiin dhiisaa tiktook irra gadiin dhiisaa sin jeen turre Ay baali deemu waan deemte si seeyyu malee an hoteela kana duuba argina. kan hin baalee jiru seete baalee hoteela bareedaa dhaynee bar gaafa takka gaafa dhaynu tokko jira abbaa daamaa kajaaniin tokko jira kanuma fakkaata dhugaa keessa. Maal jedhama waggaa 9 maaltu godhee miti. Waggaa 9 hin geenne waggaa 9 isa gahaami. Barri kun 2025 seenni haa jennu. Nama Bara 2016 agar guute amma akkam. Bara 2016 ji'a afuraffaadha kan bishaan ji'a afuraffaa gaa guyyaa 17 giriitti. Masri ji'a 3 moo 2 ta'a. Anin 5 9 guute dis bakka subhanallah. masrillee teessee Masri ji'a 2 moo akkana taa'een turre. akkami masri bareeduudha silaama an dhaqe silaama ni dhaqaan jechuu fada silaan dhaqe akkami haalli isin akka duraanii dhaqe amma garuu gara Ati wajji jirru sanitti Oromoon illee jirtu jedhu. oromoon dila sin jiru asliin faanni jiranii gaafa san Naan jirtu obbo nama tokko hin jiru kunniin. asliin eegas booda dhaqe Warra booda dhufee jarri warra ergasii dhufan malee yeroo keenya san Oromoon nama kumaan lakkaa'antu jira barasa. amata meeqatti egaa ama 8 jette moo Beeka 8 bakka. 8 umrii nama takkaa jechuu bara umrii nama takkaa namni si booda dhalate guddatee jira si booda dhalate gaafadhu warra keessatti. Ijoolleen teera jechuun ceenta nuudhisee deemnee waan biraa fakkaatti. Egaa ilmi namaa ammaan tana dhalachuu qofaan nama dhiba guddachuun jira bakka. Nama saalfachiistii yoo malee amma guddattee hareenni kun hagana ga'a biraa gariin kiyya tokko faa subhaanallah. Ibsaan amma Biyyatti dafee guddate. fakkaata biratti wayita kan na laalan. Biyyatti ilmi namaa dafee guddate. Areedaa godhee bara. Namni biyya namaattii fi biyyatti takkaa miti barni beekta. Biyyattii fi biyya namaatti takkaa miti akka fadheetu. Biyya namaatti xiqqaachaa deemta. Biyyi xiqqaatti. Biyya keessatti maaliif akkasii beekta? Garaagarummaa biyya namaatii fi biyya fi qilleensi garagara bakka. Qilleensi Itoophiyaa asitti nama goggoisa.
namni ala oolaa amma biyya namaatti ala nooltu mana keessa saniif namni bareedaa biyya namaatti. Nama biyya biroorraa galee hara biyyaa galee fi osoo biyya san jiru laata garaagara fuulli isaati. Gaaddisaa kun thank you so much. Qilleensa akkas nama godha amma wayita gaafa miidhagee jirna waara kana gabbuun. Osoo jirtu akkana fakkaatan dhuftee torbaan takkatti ishaa allaa maal fakkaatan maal deessi aayimu. Aayimaan fakkaatu akkanuma fakkaatan rifatiin akkanuma maal jennee. Abbarraay yuundi abbarraay akkuma atiitti fe'ite qabu. Waan achitti fadhaadhiyyituun sadarku dannaa kan caalaa jiraachuu dandeessaa sittis beekaatiin siinjaa. Yoo maali waan achitti waan amma biyya jirtu kanatti itti fadhaadhiyyitu biyya fidde asittis ifadhaadhiyyuu dandeessan caalaa bareeda maal jennaan waan nan laal kan nyaattu ka uffattu ka dhiqattu ka ifeeydu malee akka biyyattis wanuma ati itti feedu hadhaadhiyyaa jechuun waan nyaattu waan si maal jaanidhaa. Hadhaadhiyyaan maal isa? Naa barreessaanii hadhaadhiyyaan maal? Hadhaadhiyyaa jechuun waan ati hadhaadhiyyaa jechuun waan namni akkamittiin ibsaa akkamittiin himaa. Waamaachis itti jiraattu jechuudha. Waan ati nyaattuu fi waan ati soorattu soora keetiitu si bareecha. Akka qabu. Igalee. Eeshi. Marra koo gabaree achitti seera waan addaani nama meeqa tolii kan naqa qabu itti galtee tokkoffaa maazarii jira maazarii gas qabdi siistarii jira siistariin si qabdi hambaa kana caala si qaqqabanii yoo galte gamma kamta. Maazarii jira maazariin asii aannan siifitti asii dhadhaa sirra keessi asii nyaata siifitti siistariin asii siifitti abbaan kee asii si gabbaasa obboleeyyan kee saayibboottan kee. Dubaati kan nyaattee kan dhiste gaafa wasanii yookaan sirra kutee barbikkisii ati raftu siif afamti. Laa ilaaha illallah. Uummata taaphaa naangootani. Viidiyoo wallaahi asiif dhadhaa. Duraan wayita biyya jirru jechuudha. Dhadhaa kana hin jibbu seeraan jibba. Horii qabna seeraan qabna. Akkonti wayita arrafe erga arrafee jedhe wayita hirribaa asirra kaan beeka. Kazaa wayita ka'u ganama kan ofirratti argee iyyee wallollee rabbashee kamit dhadhaan irra goota kana ofirraa dhiqa saamunaan agarsiisa. Amma yoo dhufte ni keessa dirqama keessa mataan si goggogee dhufte. Maa feene subhaanallah. Ofiin ofitti digba wallaahi mulu fayyaa barbannaati. Egaa amma ni yaadda akka isaan hunda ni yaadatta amma gaafa duraanii sanii fi amma akkamii yaadattu yaadannoo duraanii sana ni yaadatta jechuudha. Wayisilaatti duraanii sana nama faayee. Torbaan tokko fataasi godhanii ati duraan maal eegda haga torbaan tokko namni fataasi godhee si fatoochi maal eegda? Torbe batakkatti isaan fataa biratti. Torbaan tokkichaa sammuu. Osoo ija namaa seennoo lachaanii daftee of jettee hafu. Agar wonna jedhee baay'ee akka namnaa bira jedhu maal gochuu eegda osoo qaala himaan torba batakkatti isaan fataa jettee irraa ture. Torbe batakkatti sallaan maal sii godhan jedhee kaan asiin dhadhaa sirra faa kaan aannan qoraasni asii siifi kaan asii nyaata koo asii nyaadhu ati uggaasa dubbasiin daladhee ibseetanii beektaa afanni kee kophaa asii hafam wanni ati nyaattu addaa taatitti gabbaatu addaa kopheen teessii dhiqamtee sii qophoolti wanta kan gootote. Aman kacau. Betul istri jadi. Kamu itu? Jadi sekarang bisa dadu. Akan sekarang ini. Wallah kamu itu. Kamu itu hati teman sinjat sirri itu sinjat bakka inna jalan. Aku masih gua dan ingkar yang kasar. Wallahi.
maal sii godhu maaltu sirraa jiru maaltu sirraa kan muka isaatiin tuqinaa wanni muka isaatti ittiin gayinaa ittiin bu'inaa jaanii ni bara maal taate innas jaalachuu keessa jaalalti akkasii eessatti haftee dhufa wasiraa wallaahi dhugaa bara guyyaa hanga torbaan san qawxii si godhan sanboota fisee hanga jaalatu isaanii jettu san irraa fayyadamu jaalalti dhumnaan kara deemtu deemta laal ni gasaggastaa siin gadhu. Amma Oromiyaa kana keessa inshallah Oromiyaan bakka illee hin qabu. Akkasi jaalala biyyaa san qoftee deemtaa jechuudha. Tana mataa keessa kaa'uu tokko. Wallaahi. Yeroo marra jira kana beeku. Rabbi khayraa godhume inshallah. Rabbi khayrii nu haa. Ati amma akka surprise kuni feetaan akka surprise uummata gootu yoo feete nama tokkotti osoo hin himne qoftu. Amma barra waggaa dhufu amma bishaan diidami jaha inshallah diidami jaha dhufu. Eeyyaa gaafa sagrizee dhuftu namatti himaa saayiboota kiyyatti himaa jeeti inshallah. Akkamiin beekta anamma saayiba kayoon ta'e anuma saayiba kiyyaatu saayiba kiyyatti hima saayiba kiyyatti nama kiyyatti. Achuma waliin adda arrasuna magaalaan teessoon guutuun buqqaatee dhuftee Finfinnee keessa sii dhaabbattee eerpoortii. Mangisti dhufe hoo. Maal godhan gada. Malee waa kan biyyaa galee subhaanallah nuliisa nun guutina. Wallahi yoo ati jechaa nanarra siin jee kanaati irraan gahi ni agarta wallahi kuulanii maallaan jette jirta. Yoo ati himtee dhufte inshallah wanni ja'ame san dhugaadhaa yoo ati hin ta'in anni nagaree waa'ee nagareetiin siimuu jiraan maal taate waan hin argine. inshallah diidami shan amma seenne irraan diidami jaha kan dhufu ramadaan irratti nun galadha inshallah gaafa san wal agarra rakkoon hin jiru bahaa kanaaf kuma lamaaf diidami jaha waggaa dhufu. Egaa akka amma dhufu jiru kun dabree amata dhufu akkanaa jechuudha. Amanni bari ramadaanni kun dhufu barbaatii lama qofaafi. Tokkoo kun diidami jaha jirraa jireem diidami shan seennaa kan sutee jaha. Inshallah jee umrii nu adeeressu jee yoo lubbuun jiraan. Ittiin nu agaw. Halkan edanaatu amataan beeynu. Akkasitti gaafa makamaa kan. Ummata taataaf naan gootanii? Hayi. Inshallah akkas ilaal torbaan tokkichaa san gisee siyaa daadiyya. Piu jettee baafatta eessa baafatta saayiboota kee bira dayta biyya biroo daytanii zoortanii waliin geessu torbaan tokkichaa san laal hin bahin manarra. Ikka takkan dhaqee rafee ni rafta kai ni faata. Miila siif shukkuuman ni rafta ni nyaata ni dhiibda ni faata biduma. Biyya deemi unaan akkana waan argamna mana bakka argamna mana wallahi billah faazarii fi bichaa fura fataa waliin deema masjida man deeman sallallahu jenna. Faazarii waliin fataa jedha malee zin bakka argamu gaddee otoo kan hin deddeebiin. Jechika biyya keessa nama daawwannaa ka biyya keessa daawwattee biyya garaagaraa daytee Harar Dirree Dawaa biyya kana kan daytu. Sun sanboodha jechuun awwala siin jedhama. Awwala warra keetii wajjin dhugaadha. Awwala warra keetii dabarsu malee haa atu bikka biroon daytu akka eerpoortii irraa baate karaa warra keetiiti. Warra kee bira daytee fataa jettee isaan wajjin bashannantee maal jettee eega yaada isaanii baate booda kara biyya biroo deemtu san dhuga. San maal ambar dirqamaa barsu. Yaa Rabbi kuma lamaaf diidami jaha nu gahe yaa Rabbi achi nu gahe gaafa barqunaa diidami jaha waggaa takka qooda inshallah yaa Rabbi muraadatti nu Rabbi. Harraniin dhufee yoo ati jette amma boruun dhufaa yoo jettee karoorfatte maaltu si dhoorka? Namuu nan fakkeenyaaf. Namuu homaa. Karoora keetiin hin beeka san karooraatti karoorfattee taa'u jettu akka tasaa mee maaliif bara san deema bara kanaan deemuu qaba jettee lafaa ol kaatee yoo harraniin dhufa jettee akka deemte maaltu baaja. Homaa. Akkasiis taatu rakkoon qabu karoora. Deemuu yoo barbaade wanti irra dhoobu jiru deemuu hin danda'a. Garuu
martuu wannoo qaban naanii mataasaa. Namu filaanii isnaa galee bar karoora mataa keetii filaanii mataa keetii waan qabdu farra boruun deemaa iftaaniin deemaa nuti ilma namaati ilmi namaa numa karoorfata amma takkanachiin dagaa amma takkanaan godhaa jettee ni karoorfata. Garuu akka tasaa deemuu qaba jettee lubbuun jetu yoo murteessite wanni si dhorku hin jira waan jaamu takka. Jiran amma hin deeman naan deemuun danda'a.